ماشي فتاة جدي متى ما سلوك بعد جتنا أتونا أرف جرت مالي ما فتاة جدي جرت إذا جتوني إن Hai أكس bakka. إيه كا فتاة جدي كل ملء مالي وانا كتي وانا أنا ما أقول ما إني بكا جتون بويو ونما يفري تو قبضاتي مال بيتا سيجتون نما نورمال نورمال أشتي ويت سيكالي Ayo. سيكال فلتر تكن بكا ستي مبارس إنجا بريدوم نكيا كوان لا رودو سينجا دبرا غارو سوما جتا Ayah. فول كنا سوما فكر لقاه Maafin سوما شمال sama. براغستي وسوما نو براو قلتني كات فيديو بنني والله بالله تكتين سينجت Hmm. أما Iyyaariin كيان هو ممكن سي أرغتيتي Hai. waa'ee كان kennama أبو maal جوا nama dammattanii. دقيقة تكام قدون قبض يا دون قبض Ayah. تكلم يا رجل مرة قبض يا ربي ده ولا كنت يا ربي في لك كوكب ما رك كوكب ما Taka كان bu'a. Maa أنت jaalatan hundas hin argatanii maa jaalatanii dhabuunis ni jira. شبكة Anjum مال bendage. إنترنت Eh? مال بقدم فاسي إنترنت أقولتي ورب الكعبة شما كون كابر جلو إنترنت Jaalatanii أرسي إنترنت مال فيدون سيبوتا أنا سيبوتا نتور كنا واي فا Mati. شبكة أرى ترى شبكة نقول لمي شبكة ما نفهم سوى ناتنسي إنترنت نقول لير Behadi. Dala khanan ratulbe. حق سيبوت أنا Ayah. سيبوت Ayah. والله بالله عندك لقمان بريدي والله ما شاء الله Battery recharge. Duma shi ma kana na farshi ta na arab su jirta mo faru maduga rabbi. والله بالله لقمان سفار رب الكعبة لقمان بريداتي jabeeffadhu نورمال maashii kana jabeeffadhu mee. Your battery recharge. ati tu dizi kabilitosa kana malo madu tuit Lubbuyyee Oi. iyyaariin kaa yaada keessa jirta fakkaata. Dumashi amma dawaan dibadda dawaa no wallahi ni fokkatta yo dawaa dibatte ni fokkatta Dawaa maal goota dawaa maalii dibatta? hin kana addaadhaa diimeessu waa Eh? kana diimeessu Maal gootaa diimatta? maal jechuun Maal taateetiin dibatta maa bareedduudhaati magaalaa buna tana chokoleetti maaliif dibatta? chokoleetta wallahi dhugaan chokoleetta Yaa? fakkaata dhugaa rabbi haa eega jettaniifuu haa taatu duraaniin dibaddaan jee beeta dhalaa diimtuu dhiirtii hedduu feeti dhugaa rabbii dhalaa diimtuu dhiirti hin feetuun dogongorteerti abbaa feete gaafatu beekaatiin jira Yaa'u carraadha wal argachuu dhabuun carraadhumaan beektaa mere lubbuyyee. tadhabuu san jalaadhee Maaltu beekaa wal argachuu dhabuun nama tokko jaalatanii bara hin argatanii kadhaban illee hin jira. Oduma jaalatan taa'anii hin jiraami. amma dubbii kun nagarii qabnu haasoynu Eh? dubbii firii qabdu haasoynu akkam jette dimaash yaa waan dhugaa sooyyi Maani waan jedheef ammati qabata. alaa kulli itti dhiisi na dhageessa Eh? alaa kulli itti dhiisi na dhageessa Radita amma magaalaa Hudurin jiru tanaayis Itoophiyaan hin galataa akka jedhe. Taak. Ummaatii fi warra keenya biratti gizeen galee booda qaxitaa akkaataa itti wal bira dhufnu haasa'e amma. Maaltu beekaa? Kanan siin jedhaa barammaa waggaa baay'ee turu wal arguu dhabuu dandeenya. Nama jaalatan alaalatti illee akkas jechuun numa jira maaltu beeka. Kan wal jaallate hundi waliin argatu bar lubbuyyee. Sanimmaa akkas. Sanimmaa akkas yoo rabbi waliif nu qode waliin hanqan nu beeta. ati yoom agarte qooyi dummash yoom jaalachuu eegalte Ture. baatii meeqa Isaa waan qabu. mee rabbi jedhe Dhugaa rabbi yallaa.
يوم الرأي قلت يعني ما الرجال التصل Ini ما TikTokii reefu banatti. Eh? TikTokii reefu banattee mi maa sobde? Reefu banattee. Eenyuma banatti? Reefu yoo ni banadde dirqama nama tokko ni beektaa nama fireendummaa amata shan. Baatii meeqa? Laafii hojii dabarsitee irra nama guyyaa takka agar jaalaltii sadii jala. Takka harkaa, takka sagalee. Teetu nama tamtu na qabee sirraa narraa si qabee kan argaatii miti. An hunda maal jee kan sitti sun beeku bakka wala balkaaba. Miira qaama xiyyaa guutuu keessa na jirta. Akkanumatti siin fada siin hawwa. Akkamitti? Si harkachuuf hin hawwa. Orga yoomii si jammaree jedhee bara orga yoom si eegale bashitichi. Tureen jee bar. Kuni bashitaadha jira. Bashitaa guwaa jettu. Ganzamana kanaa gaa kinoo waliin argatanii alaala irratti wal jaallatanii rakkoo baay'ee keessa jira. Nama baay'ee akkana ta'aa jira beektu. Ani wanta akkasitti himu. Namni afaan Oromoo haasa'u waliif gala moo waliin galu? Walii gala. Walii galaame. Fagoon ni beektaa qabriidha bakka irraan galle. Akkaan. Sirri. Bakkee garaan jiru miidhaan nama geessaa jette Oromoon. jecha dhugaati. Akkaana. Waan ta'eef hangaan guyyaa tokko bakka itti jirtu dhufee qibdeessa jala rafuu rabbi nan ajjeesin. Akkaana rafuu. Ayyurooni. Uzurri. Eesara. Kumbursaattu. Culullee. Bakka rafuu zoonni meeqa jiru maaf bakka rafuu deemti? Maa jechuudha? Yaa huummoo lixi bukoo si jaalatten bira maal dirre dhamaa maal ta'a? Ati si marra dubbatta duraanu. Maraafuu maashii maaliin siin jedhe beektaa lubbuyyee? Wal jaalataniis wal dhabuun numa jira beektaa wal miidhuurra. Diqqoo nama kana numa jaalata garuu hin argadhu jedhanii yoo akkas. Haye. Nan jaalattu. Anamman ergaan si arge guyyaa sadii guyyaa lama suuta waa meeqa wal baruu qabnaa wal qorachuu qabnaa. Haye. Yaanni kan kennaaf galu jira amma. Haye. Fufitti. Itti fufi oduun nagaya. Haye. Kanaafuu yoo na jaalatteef qofa yookaan nan argattu ta'a beektaa nama jaalatan hundan argatanii. Ati malee ikaadha? Anillee si jaaladheef qofa sin argadhu ta'a. Ati malee ikaadha? Laa akkas jechuu kiyyaa miti bar carraan jireenyaa carraan waa hunda baay'ee nama wal jaalatu halaalatti beektaa. Ani waan takkaasitti mamma harakaata dheeraa dhiisi. Harakaata dheeraa dhiisi amma waan takkaasitti hima. Dumaa fi miira keessaa bahe jechuun Miira keessaa bahe. Miira keessa jiru bar dumaa ishee jechuun yaada isaa kanaatu barti qashoo guunan wanti jaa. Namni tokko anamma osoo dumaa ishiinis jiru sin jaaladhu onaan jette balabbala kaaba sin sagaleetiin illee inni arraboota dandageessu bas maaliif jaalalteenii fi fadhiin dirqini taati? Hin taatu dhugaadha. Waan takkaan sitti muufidha. Ansi jaaladhe ansiin fada siifiin gaggaba siifiin du'a si dhabuu hin danda'u jaarsa kee si godhadhee kabajaasii hojii jiraachuun fudhan akka faranjiititti. Akka faranjiitii jiraachuun fedhu wanta akka jedhe. Hayyee. Lammaffaa immoo ani gaa na jaalatteef qofa wal jaalanneef qofa wal arganna jennee illee murteessuudhaan qabnu beektaa? Lama jedhe. Lama. Ati jaalala tana just akkasitti itti of miitu osoo hin taane bakka xiqqoo irra jaalatan takka argite tama irra jaalatan san na jaaladhu sadii. Duraanoo Oromoo maal jette ni beektaa? Intalti na fuudhe jette. Ifiifi? Ayyee. Afra kasheessitee.
Kan akkasii hin taane dumaashi fakkeenya amma inni inni abaarii qaba. Akka Oromootti hin jiraadha jedhe fakkeenyaaf jechuun hin jiraan baay'ee itti ulfaata. Akka faranjii jechuun immoo laal waan jedhu. qotuu fedha, akaafuu fedha, loon eeguu fedha, sidaawwannaa si oorrus erguu fedha. Akka kana ish. Dumaashi na dhageessaa ani mee gaaffii takka asooti jirtuu gaafadheetiin arra booda wallaahi ani maaliif namni tokko ni beektaa yoo na jaalate dhugaa saniin an dhugaa saniin isa jaaladha namni tokko bakka jaalalti fala gooytaati waa hundaa dalagaa rabbiiti ni beektaa amma waliin dubbachuu keenyaas alhamdulillah rabbil alamin rabbumaatu jee ni beektaa. Akka. Reedaa kiyya akkasuma akkasii miti lubbuu. Akkas. Qashta qashumme. Oh. Fatishaa. Qashti qushummette lubbuyyee. Fatishaa. Wayyee. Fatikhiyaa. Nurratti waliin faasina kan nullee miira keessa gala Ramadaanan jira nullee miidhina kaa jechuun bakka. Dhufte har'a moo akkamiin dhufte? Ati dhiistee jirta? Atoo waan inni asiin jiru gootee jirta? Ani hin dhiifne kaa ati waa murteessitu malee ani akkamiin dhiisa? Hin dhiisne maa ati yoom si amanee akkamiin dhiisa? Akkamiin dhiisa? Dhiisuu qabda haa. Zamzamaa. Maa akkamiin dhiisa wanni anaafati walitti deebina jenneen akkamiin walitti deebina waliin jenne? Mee maal naa qabattee gad deebite ani jaarsa kiyya jaalallee kiyya san dhiisee ni dhufaa naan jette. Maal dhiistee dhufte ree? Wanni dhiistee dhufte jira? Ati wanni isii dhiistee jiraachuu jirtu jira? Kana gaafii nadha gaafii naa deebisaartaa? Lubbuu jechuun waan biraatiif miti bakka ni jiraa meeqa? Ati amma alaa kulli waan akkasitti himu. Yaafoon dhaabadhuu naan jaaltaa rumaa yoo na karakkaruu eegaltee. Aara sin karakkaru fillee yeroon qabu silleen karakkaru. Waan isitti mun na dhagaye. Maa kinoo ijaafoon na deddeebisu jirta waddeen gadda maan naan jette. Jechuun akkasii miti na fata ati dheengadda isiin ani waa hunda si jecheen dhiisaa jaalallee kiyyallee waan duraan dabre ati immoo akkamitti as dhungatan akkamitti dhungatattee lolaa turteemi isiin waan duraan dabre hunda dhiiseen jira inni illee haa dhiisuu jette ati immoo jaalalleen qaba jaalallee tiyyeessan xiqqoo dhiisuu natti ulfaate amantii sirraan qabu naamin jettee turte walii hin galle kanaafuyyuu isiillee amma dirqama godhanii ta'uu dandeenya ammarraa walii gala waan taateef waan dabre dhiisati ammarraa haasayaa. Dumaashii akkanaami? WhatsApp. Dhugaa keeti. Yaa dhugaadha kaa jechuun ati qofti irratti akkamitti walii qubaa waliin qabdanii ati akkamitti atillee jaalallee kee dhiifta ati yookaan laala yoo inni illee walii galtanii amma malakki nu lachuu wal geenna. Anillee isaa ta'a innillee isiin naa taatanii si waadaa walii galtan haala wasaala rakkoota kan qabuun illee isin amannee isi wajji yaanachuu gara fuulduraa. Akkasi. Kanaafuyyuu innillee waan duraan ati qo'e keessa waa itti argitaa ati hojii siin beektu naan jaa beekta ansii taatii jaanii beekta. Maa hin beektu waan jirtu sitti haa himtu qulqulluudha yoo ofiin jettee ati qulqulluu yoo taate wanna jiru asumarratti haa himtu sumaafutti haa himtu waan jedhuun hin beekti siinu badii ofii hin beekti hin beektaami badii kee. Ogaa jettu. Badii kee hin beektaami. Badii akkamii? Badii kiyyaa ogaa jettu fakkeenya. Badii akkamii yoo jettu akka narratti darrabdee nama lama nama sadii odoo qabdu si jaaladha naan jedhaa turteen. Nama sadi nama afur kamiin qaban. Hin kaasan jennee achirraa yoom kaaste amma mucaasan. Ati niin dhisa atis dhiise. Atis niin dhisa. Atis wayi dhiiste.
Bakka anaafati macarashaan kenna dhumee dheengaddumarra dhumee jecha wanni waliin deemnu hin jiru. Sanima mirga keetii asii dubbisuun dandoonii beektaa fadhiinii fi jaalalti dirqiin taatu. Ansiin dhiisu atummaa yoo itti na dhiiste immoo dirqaman ta'uu ni beektaa. Egaa ani isin dhiisuun kan meree waa'ee nafaana jiraata harta kinnu. Ati ni jaalattaami? Ammoo Si miti. Ati ni jaalattaami? Anamma akka inni jaaladhaan shakkuutti jira garuu kaleessa amma dhiisii achirraa belleessi jedheenii ture hin belleessine ammallee. Suuraa mucaa. Ati wanni sun waan dabre seenaadha. Ati maa dhiifte maal goota suuraa hojii kan maal haala? Keessa jira hanga ammaa onnee kee keessa jira mucaan. wallahi Dumaash na dhageessaa. Wallahi billahi tallahi wala balkaaba yoo inni ani qalbiin itti fakkaatee isaa amanutti hin jiru yoo dhugaa sanii kadeemutee wala balkaaba waanuma takka faayila tajaajila ka jiru guutuutti diileen ni godha wala balkaaba yoo inni dhugumaa deeme nama hundaas ni dhiisa inni dhugaa yoo deeme ani sanni nallee dhiphisu nallee wanta nan godhu zigichuudha godhuudhaaf. La ani kanatti sin oofu suuraan jiraatee fi wannaan ta'uu innillee waan akkasii dhiisee atillee waan takka hin balleessin waan takka naqini isarraa waadaa fuunee yoo innillee ani waa hundan dhiisadhee walii galtan akkasitti rakkoon qabu faala keessan kasiin jeequ san biraan normaali wanni duraan dabreedhama maal gootanii haytan tiktookii atirraa atillee waan takka naqini waadaa walii seenati innillee waan san dhiisee kunitti fufaa malee atillee qooyiga aboo ati kiyyaa maal gootaa qeettaa waan hin duraan ta'e bakka ati biran tartu. Ani si mana amanuu didee bara lubbuyyee. Na aman akkamittiin amantamee guyyaan du'ee na amanta. Mee akkamittiin amansiista ishii jaalala akkamii akkanaa qabda akkamiin beekana. Sibira dhufee si agarsiisu. Maana bira dhufuu hin dandeessu hin beektaa meere haguma saniifuyyuu hanga wal agarruufu jaalala kee akkamiin naa ibsitame akkamiin si amanuu danda'a suuraan mucaa silaa achirra jira. Akkatti na amantu san natti himi anaatu godhee si agarsiisa. Waan nama godhisi hin jedhe ni goota waan nama godhisi hin jedhe ni goota. Eenyuun godha? La akkasii miti wannaa godhe kaa jechuun isin keessaa walii bilbiltan waan ta'eef amma jaalalli keessan iftoomina waan ta'eef amma hawaasarra jirra. Akkuma wal jaalattan qofa walii dhugoomsaa malee waan biraa keessan wal mannaa wal godha. Waadaa walii seena. Wayyu? Ni wayya. Haa dubbattu isiin haa dubbattu. Yaada qabdu haa dubbattu. Yaanni xiyya kanuma inni jee kana kabiraan qabu. Akkam. Akka inni jee san hin dhageenye. Irra naa deebi'a yaadni kee kami yaada isaatiif yaadni kee tokko maa atiitu na jaalateemi ofii keetii himi. Jechuun fakkeenyaaf amma waa naaf inni adda qabaanneeti miti jechuun akkuma inni jeesan hima karaan gabaabaan. Karaan gabaabaan afaan keetii haa ba'u afaan isaatitti bultaati afaan keetii bultaami yaada kan kee qabdaan. Ammoo ani jaarsa keessan bara waan. Calli laxu ati isiin haa dubbattu. Laxuunsi konkaa dinnichaa Lubbuyyee. maal taartat? Lubbuyyee. Ooyi. Ati yaada kan kee waan keessa kee jiru ofii keetii naa ibsi ani yeroo san dasnan jedha. Ayyaanni xiyyamoo. Yaanni xiyya anaafeeti waan dabree fi waan jiru hundatti dhiisnee walamantiidhaan gorsa takkaan waan takkaan wajjayaanee wal bira geenyee wal jiraachuudha. Akkana. Waan kana amma hagamsi amanaan. Hadabre hadareetaree waa hundatti dhiisneetuma fiintee qabannu maali ni beektaa fiinteen qabannu waan biraa sun ta'in hadabre dhiisneetuma anaafeeti. Akka islaamaatitti akka ilmoo namaa tokkotti walamantii wajjayaanee akkaataa itti wal bira geenyu yaaduudha. Akkana kun. Bakka dhumee ati gama keetii waa hunda sirreessitee amma karaa wanti sirraa'ee jira. Sanimmaa inda si jamarre hadareetaree waanaan na jaalannaan naafeeti wal bira ga'uudha mookam. Anamma ishee san dhiisuu hin danda'u ammaarra eedallee yaadaan kan ture sanii just sima dhiisuu dhagaatillee na dhiisuu yoo muratte yoo isii faana si fuudhe malee anamma kophaatti isee dhiisee intanii jechuu hin danda'u.
Ina akkana godhaa bar Abdulkeeti. ina ani maal barbaade Abdulkeeti beektaa? wala balkaaban nadiisi wallahi. Qoy dumaashin aarin qoy tur. Lubbuyyee. Ina dumaashin Nadiisi. qoy kaatiif fataa qoy. An amma laal akka jaarsatti dubbii tokko wanta nammas hin jedhu. Dhugaadha inni illee xiqqoo isii maa dumaashi beektaa waan si amanneef waan wal bira hin geenyeef xiqqoo isii si shakkaa jira waan ta'eef qaadhimaa isaa taashin toosan immoo isullee itti ulfaatte waan ta'eef ati immoo osoo hin jarjarini atillee inni barsuunillee qaadhimaadha. Qaadhimaa jechuun jaalalleema malee akkuma ishii kanatti jaalalleedha malee waan ikaa rabbi irraan qabu bara. Kanaafuu yoo ati jarjartee waan ta'in dandeettii qabdu hunda fayyadamiitoo dandeettii harkaa fudhadhu yookaan isa bira deemuu yaali. Asitti mee barkootu paaspoora si baasaa hin deemtaa siin jee isa bira. Gaafa bira geette ati usib beeka waan gootu. Maarta lubbuyyee. Dumaashi na dhagee isaanii waan takkaan sitti. Anaannaa softuu. Eenaasu. Aarsi jechuun ati aboo ati si maati jaarsa kabaji maal taate ati nama aarsin kaa. Ichi kaakkame boobu. Dubbadhu. Isiin bar siyattee waa hunda dhiistu. Qoy dumaashii mee qoy. Isiin siyattee waa hunda dhiisteerti barate qoy maal jechuudha qoyati. Dikkuma Maa bakka isii kana itti ulfaataaree waan isii dhaagga'u taanii ta'u isiillee numa taa'amaa yoo akkasitti waliin jiraanne. qoy ka akkasii miti isii tanatu bar ani hin fedhuu jettee bar ani waan masaa tana wallaahi argaan fedhu takkattee turtee miti. Eshi haa dubbattu irraa fuudhiin afaanii qabdeeni dubbadhu. Ilaal amma ati dumaashii tokkoffaa irratti miira keessaa bahii waan qaral godhitu waan dubbii achi baay'istee sammuu keef hin dhibbisin jedhe qaral godhin aarin illee. Ani waan takka waan inni dhibbisu takka hin qabu. Namni nama jaalatu. Nama jaalatu mitiiti waan fedhe nama jaalatuuf ni dhabanii beektaa silaa jaalala dhugaa onni irraa naaf qabaate waa hunda naa jechaa ni dhabanii beektaa. Amma isii akkamitti dhiisinaan jette reedumaashii maanno lubbuyyee. Mitayyoo duraa wal jaalannaa duraan akkamitti dhiiseen isin lameenuu yoom fuudhe maa rakkoo qaba? Michayyoo irraan dalagu ana mana jaalannaan kattitaa si bira dhufuun. Michayyoo irraa ishin dalagu. Michayyoo irraan dalagu na jaalattaa? Mucayyoolleen jaaladha si amma argenneen gaddarraa haalli amalli keenatti toleemi ishee immoo duraan jaaladha akkam godhame. Amma alaa kullee sitti himu. Tamijaatis laaffisite. Tamijaatis laaftu mallaadha. Ayyee. Anummaa akkaataa si biratti dhufu qofa haasofnu. Maata mucaallee gara tokko booda wal dhabuun keessan hin oolu amma yoo sirreessine oolu buyyee. San uggusuma sirreessina sanimmaa an si bira dhufnaan baasalaama. Maa. Eebar andumaashii wanta an siin jedhe maali beektaa yoo inni hin fedhaayyuu siin jedhe rakkoon qabu jettaan ati dandeettii fi qaroomina qabdu fayyadamte isaas harkatti ni galfatta. Amma fakkeenya haala amalli kee baay'ee fakkeenyaaf akkaataa itti isa bulchitu kalee himtee turte bar fakka baay'ee natti tole dhugaa rabbi ni hinaafe. Inni illee tokkoffaa akkas jaalateef haala amala keeti qulqullummaa kee kunoo badoo sumaalee keessa teettee kan hin filtara hin qabne kan ifaa hin qabne fuula qulqulluu kunoo fuula ajaa'ibaa kan normaal magaalaa bulatan inni akka harka sirraa kaafne turre sira kana ta'eefuu ati amma yoo inni isii sanuun fedha jedhe rakkoon qabu itti sokka jedhin rakkoon qabu aadi ati gaafa bakka san geette atu beekta kaa waan gootu akkaataa isa jechuun isa kana boojitu. Ani bar kanan jenneen isheen maaltu ishee aarsa isin lameen hunga maaliif yoon ishee illee fuudhe maa rakkoo qaba. Fuudhi aadiidha fuudhi rakkoon qabu. Fuudhi. Gaafiin kiyya guddaan kana bara. Ishee illee nu fuudha ati ishee faana yoo na feete. Fuudhi siin fadha akkamitti si feene fuudhi. Kophaa jiraattan isin lameenuu maa rakkoo qaba. Halkan takka na bira bultee halkan takka si bira bultaa. Sanumaan jibbuun. Dhugaa baay'ee nama jibbisiisa garuu dirqama kamaal godha.
Maa kofal taree waan jiru. jechuun dumaashi wanti kun waan rabbiin waan shari'aan islaamaa hayyamte waan ta'eef kana jechuun yoo ta'e illee normaala yaani aaruun qabdu yaani kolfuun qabdu kana. Ana ma waan daga sitti immoo dumaash. Isin males tabiratis fadho haati daatu fadho hafuudhu. Ana ma wanti ni godhu. Waan biraati miti. Ana kata isuma bira gee eegaan ishee roome booda inni nu akka tabiraa fuudhuu dhiisiiti ijaan ilaalle ni beeka yoo anumaaf inni wal bira dhufu. Maaliif akkamitti? Waan barbaadduun tasiif hin taafaa lubbuyee. Maa lubbuyee isiin illee naa taati. jechuun kabajaa. Akka isin taatu san caalaan caalchisee siif ta'a. Maal fanaaf taata? Isheenis naaf taati. Kanumaaf bara dhiisuun inni natti ulfaate durallee lubbuyee. Ati sicha margisee anaa wajji ji'ee takka jiraatte agartee miisii miti abbaa feetee inni irraanfatta. Maa akkamitti? akkamitti. Maal ta'a? Lixii ati isii gaafadhaara isii faana haasaara hummu. Isiin bakka wanti kun ciitadha himuun barbaaddu dhiisi kaati maa cinqita. Hummo. Keef yaani natti haa himtu ana fayyummaa kiyyaaf dandannatii kiyyaaf beekuun dirqama narra jira maal jechuudha? Dandannatii? Buko. Adiidha sittiin hima rakkoon qabu nama hin arrabsiniiti. Hin arrabsin isaa si na dhagee wanta akkasitti hima. Xaalqaa galaree inni buko. Inni maal balleesse? Maa siti ani siin gaafadhe isa maaliif deebii isa gaafadhe siin deebii gaafadhe. Amma isiin icciitii qabdee kiyyaa waxi. Icciitii kana himuu hin barbaaddu keessatti. Haa jaalalli ifa yoo baafatan namatti tola miikino anuyyuu saniifanis fedhaa jira akka malee lubbuyyee. Ati. Beekaa jettu lubbuyyee goggoyduu. Yaa? Tole inni isaa baran ammarraa si yaamu maqaa kana. No. An dhugaa rabbi yoo isin lubbuyyee tasanii hinaafa beekta. Ati illee jalaa hoyyee jedhi yoo ati jechuun akkasuma yaami kun sawwaaba. Namni qaadhimaa ofii faarsu. Lubbuyyee. Yaamu maani anamma yoon akkasii yaamu san qoosaa si fakkaate. Lubbuyyee. Maa maqaa nama takkaa yaame hin beekne miira waan akkanaa kanuma hunda kinu akkana na fageessite yeroo hunda. Jechuun siidhaan waan qalbii jirti ati. Ani maa si jaaladheef himi. Laa hin aarin kaalee jechuun siidhaan si man taphatte haatummaa dhugaatti himtuuf malee an biraatti fi miti. Jechuun siidhaan haa dhugumaan haati jettu. Lubbuyyee. Jalaa waa dhugaa maal ta'e kun. Na jalaa nama waattu. Laa miira waan akkanaa iddoo sii qabuuf atis narratti qoosuu jirta. Sittiin qoossi lubbuyyee diffama naa godhe soori. Dumaashin maal ta'e? Dumaashin tuqaan ta'uun tuqi wallaahi dhugaa sitti himaame. Dumaashin tuqaan ta'uun tuqi. Jechaan ittiin siyaame sanii na waatu dhabuun ta'e. Wadiite yama qabballeessa gizeen jalatti. Ija kiyya na laaltam. Ba'uuf deemta? Ba'uuf deemta? Iddoo akkam akkasiif qabatin beektu dhatii kanaaf koostaa. Wallahi billahi an sidaran. La. Anaatu sidaran. Anaa sidaran. Keessuma. Oguun si wajjaaso oguun akkana si harkee agartee onneen tun akkanatti 150 deeti wallahi. In koostaami. Dhugaa rabbi. Ana akka miira keessa jiru na agartee in koostaa amma taraadha. Bakka miira keessa beekaa lubbuyyaan uguuti miira keessa galtee akkanan anis ni ilaalaa bara. Boyuu bakka. Boyuu. Boyuu. Aboorutti boyna si maal taatan saa maal taatan fayya qabdanii maalutti boottan. Wallahi boyiti si garsiisa kana imimmaa doodoo godhee waan amanuu baatte laakanatti. Agarsiisu. Dumaashii nutti hin boyna dhiisi. Inni yoo fedhe abaa dumaashii.
dhiifama sin jettee meeqii yaa humo maal taaren dhiifama si Lubbuye. gaafattee waan biraa maal feeta fakkaate Lubbuye. Maali kana jechuun lubbuye.